Ayyee, eegalee. Wasi mijatu. Eegalameera haala ustaaza banameera. Sagalee na biraan dhageessinneef hin jedha. Baname. Amma iskiriin ol baasuu sheerii dide waan ta'eef ol baasamee namni tokko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله كوني برنوتا كينيا قاعدة نورانية شرح إسا يوكا إفسا إساتي وجنين صفة hanga tokko ahkaama maddii hanga inni of keessaa qabu qabuuni kan barataa turre torbaan torbaaniin jechuudha. Kanaaf darsiin nuti irra jiru mata dureen Kanaafuu mata dureen nuti irra jirru mata duree yookaan boqonnaa saglaffaadha. Darsii saglaffaadha jechuudha. Darsiin nuti irra jirrurraa darsii saglaffaa. Kitaabni garuu na biraan mul'atu waan akka ta'eef. الدرس التاسع yeroo qaraanu makhraja isaa ennee, sifa isaa ennee, seera isaa hunda eegnee oofna. Lafzii isaas yeroo qaraanu maaliif jennaani huruufa wanni qaraanuuf qur'aana ittiin tolfachuudha waan ta'eef asumarratti afaan ofii leenjifatanii deeman. Kanaaf الدرس التاسع، الدرس barnoonni Devolveme. Banamee oofa ustaaza. أي الدرس التاسع boqonnaan saglaffaan laffaan تدريبات على التنوين وأحرف المد الثلاثة أرفع جدة. تدريبات، هذه تدريبات isiin kun leenjii على التنوين tanwiinaa fi tanwiina boqonnaa jahaffaa torbaffaa keessatti barannee fi wa ahrufil maddi thalaatha qubeelee maddii sadeen fi wa harfay liin qubeelee liin lameen boqonnaa. 8ffaa keessatti baranne jechuudha. Boqonnaa 7ffaa fi boqonnaa 8ffaa keessatti waan baranne asitti immoo akkaataa barnoota sana baranne irratti leenjii nuu deebise, nu fide jechuudha. Amma wama achitti baranne asitti immoo walitti qabee cuunfaa isaadhaa akka ta'u bakka tokkotti walitti leenjitu siif godhe jechuudha. Amma seera qaa'idaa nuuraaniyyaa irraa darsii tokko yeroo dabarfate, darsiilee lama yeroo baratee kaatee, darsiilee itti aanu keessatti immoo waan darsii yookaahu boqonnaa lamaan dabarse keessatti baratte asitti immoo walitti qabee si fide. Akkati hubataa deemtuuf, akkati hubataa deemtuuf. Kanaaf tanwiina waan akka ta'e darsii kan dabarte keessatti baranne, qubee maddii sadeenis baranne, wa harfay liin, qubee liin lamaan illee jechuudha. Tanwiinni nuunii saakinaati. Nuunii saakinaa aakiraa maqaatti, xumura maqaa maqaatti kan argamtu fathatayni, kasratayni, dammatayniidha. Mallattoon tanwiinaa jennee tanwiina kan jennu fathatayn, kasratayn, dammateen jara kana. Qubee maddii sadeen kan jennu immoo isaan aliif fathaa boonni isaa sukuunaa, waaw dammaa boonni isa boodaan sukuunaa, yaa kasraa isa boodaan sukuunaa jechuu. Akkasi. Kanaaf harfiin liin lameen immoo, harfiin liin lameen isaanoo yaa sukuunaa fi waaw sukuunaan maal ta'a? Harfii liin lameen jechuu. Harfii maddii qubee sagalee dheeraa qabu jechuu. Akka afaan Oromootti. Harfii maddii sadeen jechuun qubee sagalee dheeressituu. Harfayn liin immoo jecha irra butaa, jecha laafaa jara kana ta'a jechuu. Jecha laafaa, jecha sagalee laafaa qabu san. Fakkeenyaaf darsiilee kana keessatti akkaataatti yeroo dabarsinee qaraanuu fi ni baranna. Maaliif? Fakkeenyaaf hamza fatha alif sukuun a, miim fatha ma, aama, nuun fatha na, aamana yeroo jennu, aamana gaafa jennu seera faayidaan nuraanii ittiin dhufe dubbisni isaa inni tokkoffaan isa kana. Akkuma kanatti aamana jennee dhaabuudha. Fathaa irratti dhaabna. Laakiin aamana jennee aaman sukuuna irratti dhaabna. Kanaafuu akkaataa lamaanittuu deemna. Namni yeroo quraana hidhatte maal si qabata? Aamana jettee fataa irratti akka hin dhaabneef asumatti aamana yeroo jennu aamanaa maddii sitti hin goonu, aamanan aaman jennee dhaabnaa jechuudha. Amma darsii kana keessatti maddii hedduutu jira. Darsii kana keessatti, darsii 9ffaa kana keessatti gosa maddii hedduutu jira. Maaliin fakkeenyaaf Recording in progress. Recording in progress. As keessa kan jiru maddiini maddul waajib al-muttasilis jira. Fakkeenya waqo fudhannu taane muttasilis jira. Maddul waajib al-muttasilis jira. Maddu xabiyyiinis jira. Ammas harfalliinis jira, maddalliinis jira. Akkaataa isaa bootaa isaa irratti ilaalaa deemna. Fakkeenyaaf maddul waajib al-muttasil bifa diimaadhaan, diimaa diimaadhaan, bakka diimaa diimaa bakki jiru maddul waajib al-muttasil waan akkasiiti. Maddu xabiyyiinis jira. Bifa samaawwii fokkaachuu ka'u kanaan saniin jira maddulliin isa hundaa'uu ilaala. Fakkeenyaaf aamana gaafa jennu keessatti Maddu xabiyyiin kun hamzaa boodaan harufni maddii dhufe waan ta'eef aliifa sukuuna sii galee durri isaa fathaa waan ta'eef maddu xabiyyiidha as keessa. Maddu xabiyyi yeroo dheeressinu harkuma lama qofa. Aamana jenna. Aamana malee tokko isa kana hamza katti aanu hamza fatha alif sukuun waaw fatha alif waaw fatha alif sagiira waa aawaa maddu xabiidha kunis waaw sukuuna booda waaw fathaa boodaan fathaa aliifa sukuuna duratti hamzaan jira aliifa sukuuna boodaani aliif sagiiraa boodaan waawin fathaan fathaan waan jiruuf aawaa isa kana maddu xabi'iyyiin yoo fakkeenyaaf aliifni sukuunni dhumarratti yoo jiraate tokko yookaan aliif sagiiraan dhumarratti yoo kan jiraatu taate dhumarratti dhaabna malee sukuuna irratti hin dhaabnu akka yeroo kaanii. Aawaa Quraana keessatti yoo ta'es aawaa jenneetuma dhaabna malee aaw hin jennu, aawaa jenna. Yoo aaw jennee dhaabne oo maddii hiikkaa isaatu jijjiirama jechuudha. Maaliif? Malee hiikaa qaba. Fakkeenyaaf jechi hundi as keessa jiru quraanuma irraa fudhate. Fakkeenyaaf amana yoo fudhanne amana rasuulu sigale aawaahum fa'aawaahum wa ayyadahum jedha. Quraanuma irraa fudhate jechuudha. Hamza fatha alif sukuun aa nuun kasraani aani yaa fatha yaa aaniya taa kasrateentin aaniyatin aaniyah marbuuxaa taa'iin akka haatti geengoo qabaattee dhuftee akka kanatti dhumarratti yoo dhufte yeroo dhaabnu jennee taarratti hin dhaabnu. Maalirratti? Aaniyah haarratti dhaabnu. Dirqamaan aaniyah haarratti dhaaba. Hamza kasraa yaa sagiiraa ii laam yeroo sukuuna irratti dhaabnu dheeressinuuf maali? Maddii caarida lissukuun jedhama maqaan isaadha. Illee baatu boodaaf dawaan dhabu. Recording in progress. Boodaaf qorii dawaan dhabu jechuudha. Maddiin akkanaa maal jedhama? Qabadhaa gurrumatti yookaan gurri rimaa haa fuudhu. Maddul caarida lissukuun jedhama. Sababa sukuunaatiif maddii dhufe. Hamza ayin fathaan dabri ayna yeroo jennu harfa liin jennaan yaa sukuuna dura fathaa yoo darbe harfa liin sukuuna booda immoo osoo kasraan dura dabre yoo gaafa jennu la maddu xabiyyii gaafa harfi yaa irra dhufe yaa sukuuna dura kasraan osoo dhufe maal ta'a? Maddii xabi'ii ta'a, iina ta'a. Osoo gaafa immoo yaa sukuuna dura hamzaan yookaan hamzaan haa ta'u waan fedhe qubee fedhe haa ta'u fataan yoo dhufe maal ta'a? Harfalliin ta'a jechuudha. Harfalliin jechuun waa meeqa jenna? Yaa sukuuna waaw sukuuna fataan dura dabre. Sigalee akkas. Kanaafuu yeroo akka asirratti ayna jennee gaafa dhaabnu maddu xabiidha. Sukuun irratti yeroo dhaabnu ayin maddii caarida lisukuun isa jenne hammaa sana ta'a. Ayin tokko akkasi. Baa kasra bi, haa kasra sagiiraa hii, bihi. Kun immoo madda xabii irratti dhaabna. Taaliif maddi jaa, hamza fathaa jaa'a. Asirratti immoo maddii bifa diimaatiin wanni dhufe kuni maddul waajib al-muttasil nu akeekuu jira jenne. Galee maddul waajib al-muttasil jennaan. Maaliif jennaani maddiidhaa fi hamzaan jecha tokko keessatti waan dhufeef maal jennaan jaa gaafa dhaabnu. Jaa'a gaafa dhaabnu akka qaa'idaa nuraaniyyaatti gaafa dhaabnu jaa'a maddul laam waajib al-muttasil kana qasrii goonee harakaa lamaan dhaabnu gabaabsineetu. Garuu immoo gaafa immoo maddu xabii'i sukuun irra dhaabuuf barbaanne maddul waajib al-muttasil irratti dhaabna. Jaa'a jiim kasraa yaa maddi jii, hamzaa fathaa jii'a. Kunis akkuma sana. Kunis akkuma jaa'aa sun maddiin kun jechuudha. Jii'a jii'a maddul waajib. Ati laazim muttasil jettee irratti barreeffatte. Laazim muttasilii osoo hin taane waajib muttasil jennaan. Illee bareedaa gootee silaa barreeffatte, garuu kara biraa maqe malee. Waajib al-muttasil malee laazim muttasilii miti. Sirreeffadhu boodarra, ammaa miti, kitaaba irraa nu duraan buusin. Jiim dhammaa waaw sukuun juu in juu'in juu'a juu'a juu hamzaa akkasii hin taane. Juu gaafa hamzaa goote hiikkaan isaa waa biraate. Gaafa ayniin bareechinee qaraane juu'a gaafa goone yoo beela jechuu. Juu gaafa hamzaa goote Allahu a'lam hiikkaa isaa. Kanaaf akkasi. Maaliif jennaan gaafa lafziin bade maanaan isin bada jedhan. Akki jedhanu gaafa durii idaa marida almatnu maata almaanaa jedhan, gaafa matniin dhukkubsate maanaan ni du'a. Kanaaf akkasi makaarijaan sirreeffatanii deemu. Khoo fathaa waaw sukuun khaw, faa kasrateen fin khawfin khawfin. Asirrattis maddulli harfalliin kana gaafa khawf dheeressu jirra. Sukuun khoy raa dhammateen run khayrun, khos furdista, raas ni furdista, khayrun khoy. السلام عليكم. Faayidaatti oofne. Gaafa maddu liin gonee dheeressinee sukuun dhaabnu irratti cufa. Maal ta'a? Raan ni qallatti. Maaliif jennaani? Harfalliin turaa fi qallatti. Khayr. Alif sukuun daa. Waaw dhammaa waaw sagiiraa wuu. Daawuu. Daal dammadu. Daawuudu. Daawuud. Irratti cufa anaa cufamuu dide. Daawuudu jenna. Gaafa dhaabnu hoo waa lamatu jira. Daawuud jennaan. Daawuud waa lamatu as jira. Yeroo dhaabnu maddu xabi'ii, maddul caarida lisukuunii fi akkasuma daalii sana sagalee Daawud jennee hin dhaabnu laa. Daawud jennee sukuun irra dhaabna. Maaliif jennaan qalqalaa jedhama. Qalqalaa kubraa isa jedhamu jechuudha. Asumaanuu baraa. Zaal fathaa alif, zaal fathaa alif, laam kasraa li, zaali, kaaf fathaa ka, zaalika, zaalik. را فتحة را، ضاد ضمة واو سكون ضو، رضو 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 رضو. ران furdisa، ضان furdisa jechuun si galee. رضو، راس furdisa، ضاد furdista. شين فتحة ألف مد شا، همزة فتحة أ، شاء. Maal jenneen maddii kana bakka diimaa diimaa kanaa maal jenneen? Maddul waajib almuttasil jenneen. Miim fatha alif sagiira ma, laam kasraa li, maali, kaaf kasraa ki, maaliki, maalik. Shiin shay, hamza kasrateen in, shay'in, shay. Kun fakkeenyi isaa akkuma isa duraati jechuudha. Saxaraa lama yoo nu gale irraa inni kaan guutuun isaa akkuma sana wal fakkaata. طاء فتحة طا، غين فتحة ألف صغيرة غا، طغى طغى. Yeroo dhaabnus yeroo dabarsu akkanuma inni. Maaliif? Waan alif sagiiraan fuulduraan jiruuf. طا فتحة طا، غين فتحة واو سكون غو، طغوا طغوا طغوا. Kunis akkasuma طغوا tokkuma. طا فتحة يا سكون طي، را فتحتين رن، طيرا طيرا. Kun maaliif dura bu'a? Aliif kun maaliif dhufee dura bu'a? Alif alwaslii jedhama. طيرا الذي، طير jenne الذي akkas jennu gaafa quraana keessatti qara'an. Hayyee, عين فتحة ألف سكون عا، دال كسرتين دين، عاد. Daaliin qarsi qallistee caadin akkasii duraan ta'an. Silaahuu daadiin daalii baay'ee hin godhamu. Daadiin faa daal godhama malee rakkinni. عين فتحة ع، لام فتحة ألف صغيرة لا، على. Amma caadii yeroo dhaabnu hoo sukuun irratti عي فيه فيه akkas. قاف فتحة ألف سكون قا، لام فتحة لا، قال قا. Amma asii olitti dabarsine hunda isaa. Wanni kanaa gadii kanuma fakkaata. قول قول، كان كان. Garuu asitti faallaa dhufee كاف فتحة ألف سكون كا، نون فتحة نا، كان. Akka kaafiin qofan seeni. Asirratti waa lama jira, harfii lama. Kaafii fi alif walitti hidhamee jira. كان كان. Gaafa kaana jenne maddu xabiyyii of keessaa qaba. Gaafa kaan jenne maddu xabiyyii sanatu. كيدا كي، كيدا كي akkasi. طيرا inni ammaas maal ta'a? طيرا haa gaafas. كيف كيف، لوح لوح، ليس ليس، ما، ميم فتحة ألف، ميم فتحة ألف سكون ما، لام فتحتين لن، مالا. Amma asirratti wanni hubachuu qabdan مالا مالا jennaan gaafa dhaamu. Maaliif? Laamii booda maddu aliifa sukuunatu jira. Laakiin garuu laam fatha aliif sukuun immoo hin jennu. Bifa kanatti laamiin barreeffamti. Maddii ofirraa qabdi laamiin kun. Ajaa'ib. Nuun fatha aliif sukuun naa, roo fathateen ron na. Maaliif roo jennee dhaabna? Maaliif naar sukuuna irratti hin dhaabne? Aliifa maddii fuulduraan jira maddoo xabiyyiin. Miim fatha aliif maddi maa, hamza kasrateen in, maa in, maa sukuuna irratti dhaabna asitti immoo. Waylun wayl, yawmin yawm, yarahu yarahu akkanumatti dhaabna. Yarahu yarahu yeroo dhaabnu garuu bakka kanatti yarah jenna. Maaliif? Haayiin kun maddi silaa jedhama. Haayii boodaan waaw sagiira maddu silaa jedhama. Maddu silaa lama qoodama. Maddu silaa qasiiraa jedhama. Gaafa dhaabnu yarah akkasi. Osoonii fi mallattoon maddii immoo kan irra jiraatu ta'e waawittii sagiiraa kanarratti maddu silaa xawiilaa ta'a. Maddu silaa xawiilaan mallattoon isaadha. Mallattoon maddii irratti argamudha. Mallattoon isiin aliif maddimaa jennee aliif maddii irra jirtu sun haayii gubbaa yoo argamte maddu silaa xawiilaa ta'a gaafa san. Haa fathaa haasidin haasid haafiz haafizun haafiz haafiz zaal akkan taane haafiz zaayi akkan taane haafiz siin akkan taane haafiz daafiqin daafiqo shaahidin shaahidun caabid caa'ilan caa'ila دعاء همزة كسراء عاء لام فتحتين لن عائلا عائلا غاسق غاسق ناصر ناصر. Raanni qallatte sitti maaliif? Kasraatu dura dabre waan ta'eef ni qallatte. Waalidin waalid a'uudhu a'uudh akiidun akiidu akiid yakhaafu yakhaaf yadaahu yadaah yuqaalu yuqaal turaa Maaliif akkana nu rabbashan? Sababaanoo. Ayyee. Mee qo'aa naaf haa deebi'u kitaabni na biratti hin deebine. Shabakaan kun mushkilaa fideera. Turaaba, turaaban, turaaba, xisaaban, xisaaba, subaata, siraajan, siraaja, salaamun, salaam. Maddii xabiin fuuldura hin jiru waan ta'eef. Alifni yookaan alif sagiiraan. Shidaadan, shidaada, sharaaban, sharaaba, sawaaban, sawaaba, طعام, طعام, عذاب, عذاب, عطاء, عطاء, غثاء, غثاء, كتابا, Kitaaba, kiraaman, kiraamaa, libaasan, libaasaa, lisaanan, lisaanaa, ma'aaban, ma'aabaa. Xiqqishoo kuni miin fatha hamzaa fatha miin fatha hamzaa fatha alif sukuun miin fatha ma jenna yookiin hoo miin fatha ma hamzaa fatha alif sukuun a ma'a baa fathateen ban ma'aaban, ma'aabaa, mataa'an, mataa'aa, muxaa'in, muxaa'a, معاشا، معاشا، مفازا، مفازا، مهادا، مهادا، نباتا، نباتا، وفاقا، وفاقا، ثبورا، ثبورا، رسول، رسول، شهود، شهود. Dabri hunda isaa yoo akkanatti qo'atan wanni gadi hafe kuni sanuma fakkaata jechuudha. Kanaafuu gadi fidneetuma irra deddeemnee dhaabna. Turkiin waan rabbi haaruu fi ucuudunis wujuuhun asiimin aliimin basayran. Ati ammaan fakkeenyaaf shabakaa jalaa dabimuu jedheetiin jarjarsuu jira. Ati qixa sirriitti qaraata yeroo huruufa qaraatu. Qixa sirriitti akkaataan hunda isaa eedde. Khabiiran, rahiiqin, shahiidun, كريم، مجيد. Jabaadhu kana wajji afaan jiraadhu. Hin jirtu. Olof yasiiroo ruwaydan را ضمار واو فتحة يا سكون وي روي دال فتحتين دن رويدا رويدا، قريش، قريش، عيشة، عيشة. كناس فكين يا سادة برسنير. الموءودة ميم فتحة واو سكون مو المو همزة ضمة ألف همزة ضمة الموء همزة ضمة واو صغيرة أو الموء دال فتحة ده الموءودة تا ضمة الموءودة. أما أسيترت إسينو أليفة همزة مي بكم جرا همزة دان إيجالي. كنافو أليف نجال كبت إيجالون دندو إتين إيجالمون دندو همزة دمالي. كنافو إسين أسجرت أليف وصون تاني همزة. موضوعة، موضوعة. أي all دبرس all دبرس all دبرس لا فيجا. موازينه، موازينه، يومئذ، يومئذ. أما أسرتي fuuldura jiru kana agartanii miti tuqaa tuqaa sadiin jiru kan alxuruufu shadiida jedhe qubee sifa shiddaa qabu yeroo qaraanu keessatti jabeenya afaan keenya keessatti qabu. Fakkeenyaaf a, ja, da, qo, qo, ba, ka, ta. Qubeen hammi kuni qubeen saddeettan kun ajid qoxin bakat jedhama. Qubeen saddeettan kun ila kan agartan kun asitti alxuruufu shadiida jedha. Qubee sifa shiddaa qabu. Qubee jabeenya of keessaa qabu jechuudha. Qubee yeroo qaraanu Sagaleen keenya qabamu jechuu. A, aj, ad, aq, aq, ab, ak, at yeroo jennu sagaleen keenya ni qabama akka hin yaane. Qubee sifaa, qubee yeroo huruufa shiddaa jechuun qubeelee yeroo qara'an qubee qabamu jechuu. Qubee meeqa? Qubee 8 jechuu. Darsiilee dabarsine keessa. Mallattoo akkanaatiin jira. Bayniyyaa kan yedduu kun immoo kan qalamii maalii jedhaniin maqaan san harkaa badeera. Huruuful bayniyyaa jechuu. Qubee sifa bayniyyaa jechuu. Bayniyyaa kan jennu amma fakkeenyaaf isa dhumaa kana qaraanee bayniyyaa sadaffaatti deebina, lammaffaatti deebina. Fakkeenyaaf inni irraa jaliin kuni huruufu rakhaawaa jedha. Qubee sifa rakhaawaa jenna. Rakhaawaa jechuun sagalee fi qubeen keenya kan wajjin yaa'u qubee sana yeroo qaraan. Fakkeenyaaf baaqi huruuful hijaa, huruufa hijaa'aa kan hafan qubee shiddaa saddeetan sanaaf kan bayniyyaa shanan kanaan alatti qubeeleen jiran hundisaatu maal ta'a? Yeroo qubee sana qaraanu qubee 29 kana keessa 8 fi 5, shanan yedduu kana bayniyyaatiin alatti yeroo qaraanu maal ta'a? Sagalee fi qubeen fakkeenyaaf ah, as, az, ar, miti, at, as, si galee, as, ah, jara kana az, ash, as jarri jiru huruufa rakhaawaa qubee yeroo qaraanu sagalee fi qubee wajjin yaa'u jechuudha. Amma ka yedduu kun immoo hoo huruufa bayniyyaati kan yeddu galeessatti qara'amu. Yeddu gala eenyuutti? Yeddu lamaan shiddaatii fi rakhaawaatti qara'ama jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo qaraanu laamii fi nuunii fi aynii fi miimii fi raa jara shanan kana yeroo qaraanu akka qubee shiddaa sagaleen keenya qabamutti al jennee hin qaraanu. Fakkeenyaaf laamiin al hin jennu. Fakkeenyaaf ayniin a hin jennu. A jenna waa xiqqishu. Garuu haawaa qabanutti akka fakkeenyaaf haa yoo furan sagaleen ni yaa. Ayniinis miin shiddaatii fi rakhaawaatti kan qara'amu jechuudha. Darsii 9ffaa keessatti kana akka sirriitti irraa hordofaa. Keessatti warri ijoollee qo'achiiftan, warri barsiistanullee, warri ijoollee qo'achiiftan hundi keessanuu bareechaati dhaggeeffadha. Haala kanaan qo'achiisa, haala kanaan barsiisaa jechuudha. Haadaa maa yassara Allahu lii. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما تنفعنا به يا ذا الجلال والإكرام. ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.